Jaarsoliin lafarra gotatamaniitti akka barbaadan tumamu jechaadha. Kanadha wareegamni inni guddaan. Inni kaanis biyya baqatee fira isaarraa, lammii isaarraa, haadha isaa, abbaa isaa awwaallachuu dadhabee anna lajuu saba keenya kunis ni jira. Kuni kunis wareegamadha jechaadha. Wareegamni sunis sabuma kanaaf maaliif mirga Oromoof fi nyaatee kan jirutti jira kan uummata irra gahaa jiru. Kuni hundi wareegamadha. Wareegama sadarkaa adda addaa jireenya namaa keessatti qaqqabeetu nurra ga'e jechaadha. Mootummoota darbaa dhufan keessatti bara Minilik irraa kaasee jechaadha. Keessattuu yeroo ammaa sadarkaa oliirra ga'eetii jira jechaadha. Ilaalcha siyaasaa abbaa fedhe qabaate illee Oromoodhuma taanaan sadarkaan irra jiru hundi keessan beektu. Kana yaadachuuf mee maal immoo goona kan jedhudha. Mee amma warra qabsoo bilisummaa Oromoo, qabsoo mirga Oromoo of otoo falmanii karaa adda addaa durirraa kaasanii wareegaman yeroo tokko ol kaanee daqiiqaa lamaaf akka isaan yaadannu, lubbuu isaanii yaadannu isin gaafadhaa, hundi keenya.